Salaata waajibaa osoo yeroo irratti hin salaanne Ramadaanni kun sirra dhumee, wallahi khasaaraa ta'e. Kana gaa. Ammaan tana du'aa'ii tana na jala hafazi jechuudha. Du'aa'iin ati na jala hafazdu amma kiniina tokkoon isinii kanna. Amma kun kiniina kurnan mahayyii Ramadaanaa kanaa fi arrarraa eegaltanii haga baatiin tun dhumtu laaphisii jennaan. Laaphisii beektanii? Laaphisii asiin qabu gaa. Laaphisii jechuun hayxuu isinirraa hayxi dilii teessan bi'idhnillaahi tabaaraka wa ta'aala. Namni du'aa'ii tana hafaze, halkanii guyyaa Ramadaana kana keessa heddummeesse, inshaa Allah Rabbi irratti niyyadhu akka Rabbiin du'aa'ii tana Rabbiin rahmata sii godhee siif araaramu. Du'aa'iin sun maalii jetta gaatu ni beektaami? Haya, qalama qabattee, qalamaa fi daftara qabattee na jalaa jettaa bar. An bilaashitti jechuun deemu bar, na jalaa jechuu qabda. Ani hin ta'u bilaashitti. Silaa wayii as gubbaa waan haa kafaltanii Rabbi naa kafalaami. Haya, takka, lama, sadi, ni eegalla gaa. Du'aa'ii tana Ayyoo Aayishaatu gaafate Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rasuula Rabbii, yoo halkan kun halkan Leelatul Qadrii ta'e maaliin ja'aa jetteen. Yoo halkan kun halkan Leelatul Qadrii ta'uu ani shakke, mee maaliin karadhaa jetteen yaa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Akkana je'ii karadhuu jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maali kadhaan sun? Allahumma je'ina jala. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Irraan deebi'a. Je'ina jala. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ma'anaa siifin hiika, takkatti hin deemin, atummaan dhaggeeffadhu, guuri gurra fudhadhu. Bakka biraatuu taa'uu ni dandeessaa, bakka Qur'aanaa fi hadiisaa tana taa'u maaltu si aboo bar garii ni dhukkubaa bar. Yoo ati osuma hadiisa Rasuulaa dhaggeeffattu si dhukkubee deemte, akii, sihrii si godhanii ifirraa hiiki. Yoon taan buudaa ija namaa si jira ta hadiisaa fi Qur'aana dhaggeeffatu si kuttu. Taa'i, imaanaan dhaggeeffadhu, ziqiyeeti. Dinqa irratti ol ba'i. Du'aa'ii bareedduu tana haffazi, taa'i na jalaa. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mee jeeme sin dhagee bar, jee jee jee, sin dhageetu hin jira. Ee, Allahumma jette, innaka jette, afuwwun jette, tuhibbul afwa fa'fu anni. Ani sin dhageehu, khaaliqu samaawaati wal ardi si dhageeyaati jee. Irraan si deebi'a. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Du'aa'ii tana onni irraa jee, niyyaa tee qulqulleessi jee. Maal jechuudha? Yaa Rabbi, Allahumma, yaa Allah, yaa Allah, yaa Rabbi ka kadhatan irraa hin dhabne, yaa Allah ka isa qofa kadhatan, ka isa qofa abdatan, ka isa qofa ka waa namaa godhu jettee. Yaa Allah, namni bar yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah jee taraa sadi yaame Rabbi irraa waan dhabuu jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Namni yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah taraa sadi jettee maqaa Rabbi bareedaa kana yaamnaan Rabbi si awwaatu malee hin taane, obboleessu. Allahumma, yaa Allah, innaka, yaa Allah bar ati afuwwun irra hedduu namaaf dabraadha. Aboo, Rabbiin anaa fi atii miti bar. Bar ati bar qiimii meeqa nama qabattee taa'u jirtaa bar. Rabbiin akkasii miti. Wallaahi Rabbiin akkaan irra isiniif dabraadha. Allahumma, yaa Allah, innaka ati afuwwun irra namaaf dabra, irra dabarte sanuu qulqulleessaadha dilii teessan laal. Ghafuurii fi afuwiin garaagarummaa qabdi. Afuwiin tun akka waan dilii san ati hin dalaganitti Rabbi haqaya. Allah Allah Allah. Ulamaan akkasitti hiikan tafsiira kana. Afuwuun jechuun akka waan takkaa dilii san ati hin dalaginitti Rabbiin dhibbaa dhibba sirra haqaya. Allahumma, ya Allah, innaka ati, ya Allah, afuwuun irra namaa dabra, namaaf dhiisaadha, dilii san namarraa haqaadhaati. Tuhibbul afwa, mee laal, bar ati ni jaalatte. Yaa Rabbi, ammaas maal jaalatta? Al afwa, namaaf irra dabruu jaalatte jettaan bar Rabbii subhaanahu wa ta'aala. Saba warra wanni akkana samii keessa laalluufi roobaatu roobe. Yeroon tun yeroo du'aa'iin qeebalamtullee, yeroo roobaa tana Rabbi du'aa illee ni qeebala. Yeroo Rabbi isin qunname beekaa. Warri keessattuu Minnesota jirtan, yeroo amma roobni roobee caame tana Rabbii kadhadha. Yeroo roobaa tana Rabbi du'a ni qeebala du'a. Dhaggeeffadhu. Innaka, ya Allah, ati bar afuun hedduu irra namaa dabradha. Tuhibbul afwa, ammaas irra namaaf dabru jaalatta. Rabbiin nama qixaatu hin jaalatu. Dhaggeeffadhu. Rabbiin namaaf irra dabruudha jaalata. Atillee namaaf irra dabruu jaaladhu. Yaa obboleettii tiyya, yaa obboleessa kiyya, namni hin dogoggorre hin jiru. Obboleessi kee sun, haati tee sun, abbaan kee sun, ilmi kee sun si dogoggoranii irra dabriif. Akka Rabbi si irra dabru yoo barbaadde. Atuhibbuuna an yaghfira Allahu lakum, akka Rabbiin irra isinii dabru ni jaalattanii? Rabbii jaabar waliif irra dabraa jee. Wallaahi, arra daqiiqaa tana nama wallaltee jirtu yoo jiraate, yaa Rabbi, ani irra dabree fi irra naa dabriif jee. Barboo Rabbiin Quraana keessatti nama si miidhe, nama gartee obboleessa kee, obboleettii tee, nama muslimaa hawaasi godhe dhiifama godhaaf, inumaa Rabbii dhiifama gaafadhaaf jaabar. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni gaafatan jaabar. Yaa Allah jee, innaka, ati afuwwun, akkaan irra namaa dabradha. Tuhibbu, ni jaalatta. Maal? Al-afwa, irra namaa dabru akka malee jaalatte. Yaa Rabbi, ati nama qixaatuu hin jaalattu. Ati abbaa rahmataati, ati abbaa gara laafenyaati, ati abbaa irra namaa dabruuti. Yaa Rabbi, irra naa dabri. Imimmaan buusi jee, yaa Rabbi, irra naa dabri jee. Fa'fu annii, yaa Allah, yaa Rabbi, dilii tiyya tana irra naa dabri. Dilii tiyya taniin baatii 11 keessa dalage, dilii tiyya taniin Ramadaana kana keessa illee dalage, yaa Rabbi, irra naa dabri jee. Wallaahi, Rabbi si araarama bi'idhni Illaahi tabaaraka wa ta'aala. Osoo diliin tee haga duumeysaa guddatte, Rabbi irraa garaa hin murin. Rabbiin hagas takka si araarama. Atummaan Rabbiin qaba je'i gara Rabbii deebi duuba. Baatiin tun baatii jijjiiramaa si haa taatu. Baatiin tun baatii injifannoo si haa taatu. Baatiin tun baatii milkii si haa taatu. Aamin je'i. Aboo, ka dhukkubsattan, Rabbiin dhukkuba keessan fayyatti isin haa jijjiiru. Aboo, fayyaa booda dhukkubni hin jirre Rabbi isin haa badhaasu. Aamin je'i, aamin je'i. Yaaboo, soomanaan qaba, amma furaan dhiyaattee jirti. Hin beektu nama Rabbi irraa qeebalu. Umrii tee dhukkuban Rabbi sin rakkin. Mee aamin je'i. Du'aa'ii takkaa umrii tee ati kadhattee hin beekne si godha irra. Sababa ati aamin jetteef Rabbi narraa qeebaluu mala. Umrii tee bakka xiqqeenyi jiru Rabbi sin dhabin. Waan si xiqqeessaati Rabbi sin xiqqeessin. Nama si xiqqeessuu barbaadu Rabbi halaalatti sirraa haa fageessu duuba. Nama hamtuu tee barbaadu Rabbi achumatti sirraa haa fageessu duuba. Aamin jechuu jirta. Feetu barreessi, feetu hin je'ini, ifitti qorqordee anaa miti. Aboo, umrii tee miskiinummaa hin dubbatin. Miskiinummaan maqaa kee sin yaamin boo. Dhabeenyi hiyyummaan sin barbaadin. Ulfinni, guddinni, kabajaan, durummaan si haa barbaaddu. Durummaa dhuma hin qabne Rabbi si haa badhaasu. Aamin jedhi. Yaa Allah. Maqaa yoo Rabbiidhaan kadhatan Rabbi nama awwaatanu saniin kadhanna obboleeyyan. Maqaan yoo ati Rabbiidhaan kadhatte Rabbi si awwaatu tokko kana. Yaa Allah. Yaa Allah. Yaa Allah jee kadhadhu. اللهم إنا نشهد بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Maqaa Rabbii kana yaamiti waan feete kadhadhu, wallahi Rabbi si awwaata. Qulfii du'aa'ii Rabbii keetiin itti banattu duba. Umrii tee bakka miskiinummaan geesse Rabbi sin dhaabin boo. Fuula namaa Rabbi sin dhaabin. Rabbi sadaqaa sin nyaachisin umrii tee. Warra umrii tee sadaqatu Rabbi si haa godhu boo. Umrii teetiin sin je'ee bar harka namaan eeggatin. Rabbi umrii tee warra namni harka kee eeggatu Rabbi si haa godhu boo. Aboo, waan miskiinummaan taate wal hin barin. Faqiirummaan hiyyummaa waan taate Rabbiin arraan tana halkan edanuu kana halkan amma na bira faxaraaf deemaami. Edanurraa ati duroomtee jechuu Rabbi galmee durummaa keessa si haa barreessu boo. Durummaa dhuma hin qabneen sin je'ee bar boo. Aamin je'i. Durummaa arra duromtee amata dhufu miskiinoytumti. Durummaa dhuman qabneen Rabbi si haa badhaasu. Qarshii lamaa fi sadii Rabbi sin anfariirsin. Sitti kannee ummataa warra kanu Rabbi si haa godhu. Amiin jei. Du'aa isin dadhabdaa saboo? Yoo hadiisa illee dadhabde du'aa dadhabdaa? Namarraa nama 974tu jira. Nama kana keessaa haa imimmaan buusee amiin jechuu jiru maalitti beekta? Nama 976 keessaa Rabbiin nu awwaatuu dadhabnaa boo? Laa wallaah, wallaahi Rabbittiin si kakadha. Du'aa'iin tun anarraa qeebalamuu baattu nama 975 as keessa jirurraa nama tokko ka imimmaan buusee, ka garaa qulqulluu, ka qalbii qulqulluu, ka as keessa jiru kan akirraa Rabbi ni qeebala jeeti wallahi abdii qaba. Wallahi thumma wallah. Atamannaa ala Allah. Rabbi umrii tee akka hiyyummaadhaan sin feene Rabbii kadhannee jirra boo. Umrii tee dhukkubaan Rabbi sin fedhin. Dhukkuba koronaa ka itti jiru Rabbi irra haa kaasu, irra haa buqqisuun sin jee boo. Akka namni gartee maastish gartee irra adda buqqisee baasutti atii fi koronaa Rabbi adda buqqisee Rabbi adda isin hambisu. Zarmaan zarii tee Rabbiin koronaan hin fedhin boo. Beekumsa dhuma hin qabne Rabbi si haa badhaasuun sin jee, aamin jee. Umrii tee wallaalli sin barin. Wallaala irraa Rabbi si haa baasu. Rabbi waan aybii saalfii tee, cinqii tee, rakkoo taate irraa Rabbi nagee si haa baasu abbaa. Aamin jee. Nama 1000tu as keessa jira. Nama 1000 irraa Rabbiin hin saalfatu. Rabbiin hin saalfatu. Nama 1000 miti, nama tokko irraa hin saalfadha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nama manguddoo arrii filatee as keessa jira nu keessaa. Obboleettii teenya takka ta dhiyoo tana Kanaadarraa siree gubbaa ciisu jirti. Nama guddaadha. Ayyoo teessani. Kaansar qabeeti yeroo muraasa qabda jaaniin as keessa jirti amma yeroo ammaa tana keessatti. Aboo, obboleettii teenya ta kaansar qabeessan. Ta siree du'arra jirtu san, aboo, siree du'aa san Rabbiin siree du'aa san maqaa jijjiiree, aboo, siree gartee isiin itti fayyitu, umrii isii ittiin dhukkubsannetti Rabbi haa jijjiiru. Yaa nama as keessa jirtu, ka as keessa hin jirre, ka du'aayin tun booda si dhaqqabdu, ilmaan keetirraa Rabbi si haa gammachiisu abbaa. Ilmaan keetirraa Rabbi si haa gammachiisu, aamin jedhi. Jaartii teetirraa Rabbi si haa gammachiisu, aamin jedhi. Jaarsa keetirraa Rabbi si haa gammachiisu, aamin jedhi. Rakkoo isin dura ta dil'arraa dabarte Rabbi arrarraa eegalee jidduu teessan nagayaa fi qabbanaa fi jaalala Rabbi haa jijjiiru. Jaalalatti Rabbi sana jijjiiru. Ilmaan keessan ilmaan Rabbi jaalate haa ta'u. Zarmaan zariin teessan zarmaan zarii Rabbi jaalate haa taatu duuba. Aamin jee abbaa. Hadaraa, hadaraa, hadaraa. Yaa nama ilmaan qabdu, ilmaan kee ija rahmataatiin laali, Rabbi rahmataan si laala. Obboleen kiyya. Haga addunyaa arrarraa eegalee haga isin hafee kana hin rakkatina. Aamin jee. Haga addunyaarra haftan kana umrii teessan gabrummaa waliin argina. Rabbiin biyya teenya nuu haa qajeelchu. Rabbiin biyya teenya abbaa haqaatiin Rabbiin biyya teenya ta bulfamtu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin ni beeka, ani hin beeku. Rabbiin biyya teenya biyya gartee nama Rabbii sodaatu harka haa kaayu duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Haadhaa fi abbaa keessan ka du'anii jiran yoo jiraatan Rabbi rahmata haa godhuuf. Aamin jedhi. Haadhaa fi abbaa keessan yoo du'anii jiraatan Rabbi rahmata haa godhuuf. Haadhaa fi abbaa keessan yoo lubbuudhaan jiraatan Rabbi umrii iimaanaa, umrii fayyaa, umrii nagayaa Rabbi isaan haa dheerisu.